Arraas narraa nafni duriis sumaan farsa. Gootummaa ati qabdutu arraas si na faarsisa. Maal irraa hin dhoksaa? Dhaga'i siifin himaa kan jaalalaan gabroome yoomi bilisoomaa duutees hin sabbarre hin hafne gabrummaan. Kufaatii koo arkuus hin arkanne ayyama. Kufaatii koo arkuus hin arganne ayyama. Siif bu'aa maal qaba kan na dhiifteef dhiibbaa olaantummaa qabda tanaaf taate gubbaa anis guyya tokko bahuun oolu tabba anis guyyaa tokko bahuun oolu tabba. Mee dhugaa dubbanna guyyaa walitti dhufne ija hannaaf deemtu liphiliphiin hin hafne garaa kee naaf bantee iccitii tee mara jireenya maatillee natti himtee gara jettee jaalala qulqulluu barbaada an sirra jettee jaalala qulqulluu barbaada an sirra. Hin ayyamne hin dinne suma faanaan ture waa'ee kee hubachuuf kopheef jalaa cire nama dhugaa ta'uus hiriyaa kee irraa bare san booda xiyyaan kee onnee koon na dire anis dhugaa qabdu ofii koofis mure. Hirriiba dhabuu koo qashtii naaf hubattee jaalalaan mo'amu maaliif irraanfattee dhugummaan lubbuu too garaa na jabaattee ka biraas siif hafeef akkan na boochifte biyyaan baateette. Qashtii jaalatamtuu qabeenya uumamaa milmee jaalalaatiin hogguu nan dira fayyuuf numaan ta'a akka ilmoo namaa naaf himi maaluma hin dandeenye humaa naaf himi maaluma hin dandeenye humaa darbannaa jaalalaa qabachuu ni beekta gaachanan qabuudhaaf anatti darbita sagalee tee hululleen takka na dubbifta achi booda badde torbaan ni dhabamta akkam tahiyyatta maal na godhuu feeta akkam tahiyyatta maal na godhuu feeta fagoo narraa teessee sin jaaladha jetta na jaalachuu keetoo maaliin naaf ibsita jijjiiraman fidde hogguu ana miita waggaa dila kan maaliif natti taphatta waggaa dila kan maaliif natti taphatta Bochiftee onnee too maaliif na callifta jaalalaan na miitee na dura deddeemta kottu narraa baasi mi'aan tiyya siin sumaatu na miidhe koon nan maraache.